Gararraatti ergamaa waaqayyootti mul'ateedha. Gara gajjallaatti immoo waaqayyo gooftaan immoo lakkoofsa 4 irraa. Wuxxii qoraatichaa keessaa waameedha. Waameedha. Musee jedhee waameedha. Argitee? Ergamaa waaqayyoo jedhee yeroo bakka tokkotti gooftaan keenya Yesuus Kiristoosiin the angel of the Lord. Garuu ergamaa jechi jedhu suni capital 18 kan Ingiliffaan yeroo barreeffamu. Inni kan Kiristoos. Kan Kiristoos sun. Warri kaan small letterii maan jalqaba. Waaqayyo akka inni ergamootuma warra kaan akka hin taane agarsiisuuf waaqa ta'uusaa agarsiisuuf jechuudha. Kanaafuu Museetti kan mul'ate sun kan itti argame suni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jechuudha. Garuu gajjallaatti immoo lakkoofsa 4 irratti immoo waaqayyo jedhee waama jechuudha. Maal jedha lakkoofsa 5 irratti? Ammas waaqayyo asin dhiyaatin iddoo ati irra dhaabattee jirtu lafa qulqullaa waan ta'eef kophee miilla keetti baafadhu jedhee. Ergamaa waaqayyo jedhee dubbata bakka kanatti. Eewun agarsiisa yooti gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin agarsiisa. Akkuma Selamoo jenne Qorontoos irraa boqonnaa 10 irratti kan isaan geggeessaa ture ijoollee Israa'eliin kan geggeessaa ture eewu kan jedhe gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Bakka kan biraatti immoo seera uumamaa keessatti boqonnaa 16 lakkoofsa 7 jalqabne yoo dubbifanne Aggaaritti kan mul'ate ergamaa waaqayyootidha. Ergamaa waaqayyoo jedhee garuu gararraatti ergamaa waaqayyoo Aggaaritti mul'ateera. Gara gajjallaatti immoo ani akkasin godha an sin eebbisa an akkasin sin godha jedha. Waaqayyo si eebbisan jedhu. Anatu si eebbisa. Gara giiftii keetti deebi sin eebbisa saba baay'een si godha jedha. The angel of the Lord jedhame iddoo sanatti. Ergamaa waaqayyoo jedhame iddoo sanatti. Waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yommuu dubbatu jechuudha. Yeroon keenya waan baay'ee deemaa jiruu fi garuu kakuu haaraa keessatti caalaatti waa'ee eenyummaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ibsee dubbata. Ifa godhee kaa'e. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 mee baasii nu dubbisi. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irraa akkas jedha. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture. Sagalichi waaqayyo bira ture. Sagalichi ofuma isaa waaqayyo ture. Inni kun jalqabumaa jalqabee waaqayyo bira ture. Wanti hundinuus isumaan ta'e. Waan ta'e keessaas isa malee kan ta'e tokkollee hin jiru jedhaan. Waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bakka kanatti sirriitti fagoodhee kaa. Argite kakuu wanti kakuu moofaa keessa jiru waan hundumtuu dhibbatti ilmaan namaatiif wanti beekuun isaan barbaachisu hundumaan mul'ate jechuudha. Kakuu haaraa keessatti immoo ifa dabalataa kenna.